Hello, akkam nagaa fayyaa jirtu ilmaan Oromoo akkam nagaa keessanii akkuma jirtutti nageenyi isin biraa jiraatu. Itti aansuudhaan dhimmi Oromootaa yeroodhaa gara yerootti haalli biyya keenya keessaa jijjiiramaa deemuun isaa beekamaadha. Oromoon yeroo ammaa kanatti wantoota hedduun qamadamee yookiin qabamee jira. Dhimmoota Oromoon ittiin qabamte keessaa tokko tokko rakkinoota diinagdee yommuu ta'an inni biroo ammoo rakkoo nageenyaati. Biyyi rakkoon diinagdee fi rakkoon nageenyaa wal bira itti qarqabamte takkaahu ammootu walitti hidhamteetiin rakkistu eessumaayyuu hin geettu. Mootummaan biyyi akkanaa kana bulchu ammootu saba isaatiif waadaa galuu yoo ta'e malee wanti inni raawwachuu danda'u tokkollee hin jiraatu. Yoo raawwateyyuu waan gara qabu osoo hin taane, waan umrii dheeraa qabaachuu osoo hin taane, waan yeroo gabaabaa qofatti bittinnaa'u ta'a. Kanaaf Oromoon dhimma nageenya isaatii fi dhimma dinagdee isaatii fi mul'ii isaa jabeeffatee hojjechuu barbaachisa. Ulfaadha.